بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن شاء الله كنا برنامج كتاب عمدة الأحكام من كلام خير الأنام إسجد الراجرة. ما تدري واه باب الحيض إيجا إيو كاهو إيجا تري إسا جنو إذا وان باay'ee kaasnee turre sanarraa hadiisa lammaffaa itti fufna. An Aa'ishata radiyallahu anha, Aa'isha irraa hadiisni gabaafamee rabbi isirraa haa jaallatu. Anna umma Habiibaan istuxiidat 7 siniin ni dhangalaafamte waggaa 7. Ummu Habiibaani dubartii lammaffaa haadha jaartii rasuularraa isa san. Amma فسألت رسول الله وقات ربقوت ججو dhiiga istihaadaa, dhiiga haydii osoo hin taane dhiiga istihaadaa, dhiiga hiddarraa sababa hiddaatiin irraa yaa'u jenne. 7 siniin dhangala'aa dhiigaa isa jenne san waggaa 7 guutu. Maaliif jennaani waan rabbiin namarra haa danda'uun dirqama gaha. Haydu marrattiyyuu an istihaadaa miti. Haydu marratti dubartiin kan qabne gariin immoo kan yeroo hedduu gariin guyyaa tokko wal caalannumti sunu inni kunis akkuma sana jechuudha. Waggaa 7 guutuu dhiigna dhangalaafame jette. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي لا نقافت عن ذلك دبي سنرة فأمرها إسيني أجج أن تغتسل إكتوتي أجج إكتوتي أجج فكانت نتاتي تغتسل كنقت لكل صلاة. شوف صلاتاتيف kan dhiqattu taate jedha. Baay'ee bareedaadha. Amma dhiqachuutti ajaje laakiin gaafa kam dhiqatti? Hadiisni mutlaqumatti fide. Hadiisni mutlaqumatti fide. Yeroo kam dhiqatti? Waggaa 7 guutuudha. Yeroo hundarraan dhaabbatu yeroo kam dhiqatti? Laakiin hadiisa dabreerraa wennaa yeroodhuma dhiigni xuriin irraa dhaabbate dhiqatti jechuudha. Fakkeenyaaf dhiigni istihaadaa kuni dhiiga hidiitiin garagara jennee miti. Irraa yaa'a yeroo baay'ee irraa yaa'a miti. Amma asiin waggaa 7 jedhe. Kaan waggaa tokkos jiraachuu mala, kan ji'a tokko irraa deemus, kan ji'a 2 sadiis deemuu jiraachuu mala. Laakiin yeroo kam dhiqattiree akkamitti addaa beetti? Akkaataa jiru jira. Yoo kan aadaadhaatti kan beektu taate baatiirraa hanga guyyaa 3 yookaan hanga guyyaa 7tti dhiigni xurii duraan narraa yaa'a yoo kan beektu taate aadaa isii sana lakkaattee dhiqatti. Tokko yoo kaahummoo yoo muctaadaa kan aadaa isii ofii hin beekne taate yoo attamiiz adda baasudha. Dhiigaan adda baasti. Dhiigni xurii furdaa gurraacha foolii qabu jenna. Dhiigni istihaadaa immoo qallaa daalacha foolii hin qabne jenna. Kanaan adda baasuu dandeessi jedha. Laakiin salaata hundaafuu kan dhiqattu taate. فأمر أن تغتسل إكتشوت جنان فكانت تغتسل لكل صلاة. صلاة اجتهاد ما إسيتين معلوم جنان رسول لكتو تأجج مالي صلاة هندا فنجن فكانت تغتسل لكل صلاة.
ijtihaaduma ofiitiin dhiqadhu jennaani salaatuma hundaafuu dhiqataa turte jedhe. Salaata hundaafuu dhiqatuun immoo sahihaynii keessa hin jiru. Laakiin hadiisni kun maal jechuu deema? Hadiisa biraa keessatti jira. Rasuulli Rabbiidhaa amara an taqtasil likulli salaat salaata hundaafuu dhiqadhu ka jedhu jira. Asitti hin jirre. Asitti yoo jiraachuu baatellee salaata hundaafuu dhiqadhu ka jedhutu jira. Akkamitti dhiqattire? Akkasuma hadiisa san keessatti yedduu zuhriitii fi asrii walitti qabu, yedduu magriibaa fi ishaa walitti qabdee akka dhiqattu ajajamte jechuudha. Amma inni kun akkam jennee jam'an suwarii jenna. Zuurii fi asrii akkamitti walitti qabdee salaatti? Zuurii gama dhumaarra fiddee, asrii gama duraatti fiddee, dhiqaan suma tokkoon salaata lameenuu bakka tokko salaatti. Magriiba gama isha dhumaa fiddee, ishaa gama jalqabaa fiddee, dhiqaan suma tokkoon daqiiqaa muraasa keessaa dhiqatti jechuudha. Akkasi. Akkasuma hadiisa biraa keessatti kan dhufe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka dhiqattu isii ajajee yeroo aadaa sii fixatte وأن تتوضأ لوقت كل صلاة صلاة هندافو وقت صلاة هندافو مو ودا أدو جدي مالي وضوء بليس جتشو وضوء هم بليس جتشو كنافو وانا كسيتي جتشو صلاة هندافو صلاة نمني وانا كنا قبو مال جنان قدو برتي وانا كنا قبو باتي هندر راو عادان سيو گویا شنته aadaa shanan dhiiga xurii sana teessee achi booda salaattee dhiqattee salaatti jechuudha. Akkasi. Laakiin wuduun isii kun immoo yeroon salaataa yoo seene malee inuma hin wada'attu. Fakkeenyaaf dubartiin dhiigni istihaadaa itti jiru kun yoo salaata zuhurii masalan salaata zuhurii feete salaatuudhaaf yeroon salaata zuhurii yoo seene malee wada'achuu hin qabdu. Waqtiin zuhurii gaafa seene wada'attee salaatti jechuudha. Quraana qaraatii, quraana harkaan qabdi walaa. Laakiin salaata hundaaf immoo dhiqatuuni sunnummaadhaan yoo ta'e malee waajibinnaadhaan miti. Maaliif jennaani hin danda'amu kaa. Fakkeenyaaf biyya qorraa faatu jira. Rasuullis dirqaminnaan hin jiru jechuudha. Bakka cimaatu jira, qorra cimaa jira. Magriibatti amma dhiqatte, ishaatti amma dhiqatte, asriitti amma dhiqatte, subiitti dhiqadhu, zuhriitti dhiqadhu cimaadha jechuudha. Egalee kanaafuu cimaadha. Kanaafuu rabbiin waa beekaa fi gaafa dhiigni laguun itti dhufe, dhiigni xuriin itti dhufe salaatas dhiisiitu mataa hin cinqaminiituma hanga inni sirraa dhumutti salaatas dhiisii jedhe. Isa kana hoommoo wada'attee salaatti. Yeroon seenetti salaatti. Akkasa. Fakkeenyi kana yeroon seenuu irratti fakkeenya salbool nama yeroo hunda booliin irraa hin cinne jira. Namni akkanaa maal godhaa? Yeroon salaataa seenaan achumaan wadaateetuma salaata. Kanuma inni irraa bahaa roo eeganni wadaate sun waan miidhu maal godhare salaata hin dhiisu. Akkasana jechuudha. Kanaaf amma fakkeenyaaf yeroo si wadaattee kaate salaata hundaafuu wadaachuun kan cinqamu jira yookaan biyya qorraafaa jira yookaan salaatuma hunda kanaafuu wadaachuudhaaf gaafa kan rakkootti ta'u yoo kan jiraatu ta'e yeroo salaata lameenii walitti qabu jechuudha. Yoo kaahuu salaata jam'an taqdiim asrii zuurii irra geessite yoo jam'an taakiir zuurii asrii irra fidde yoo kaahuu immoo siigalee salaata lameen walitti fiduu isa sana jechuudha. Isa kana amma gaas keessatti gaafii wahiitu ka'uu mala jennee dabarfannaa. Istihaadaan kan dhiiga qabu soommana ni dhiifti jenna. Inni kunoo soommana ni dhiifti? Laa, hin soommanti.
ni soommanti. Garuu gaafan soommanne jira. Yeroo hunda ji'a lama sadii dubartiin irraa bahu kuni aadaa isii hanga silaa aadaa ji'a hundarraa guyyaa afur yookaan guyyaa torba hanga aadaa isii sana dhiiga xuriitii hangi guyyaan aadaa sii beektu hanga aadaa sana dhiiste gaafa isa kaanii immoo soommanuu qabdi jedha akkasana. والله أعلم. حديث الثاني عن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة رقبهم ربي سر جالة نجد كنت ننتهجت أغتسل كنني كدو أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم أني في رقم ربي من إناء واحد قدار ما تقو يوكا والكار ما تقرى كلانا جنوب نلمان جناب تحالك أم فكان يأمرني كان أجج زي فأتذر غوغرا يوكا دريان كادا uffataa laguudha jechuudha. Fayubaashirunii anatti maxxanee ciisa wa ana haa'idun haalan dhiigaa xurii qabu. Wakaana yukhriju ra'sahu rasuulli rabbii hammas ni ta'e mataasaa ka gadi baasu ta'e ilayya gama kiyyatti wahuwa muctakifun haala itikaafa masjiida galee jiruun fa'aghsiluhu mataasaa ni niqa nan wa ana haa'idun haalan dhiiga laguu yookaan dhiiga xurii qabuunii jette. Amma kunis bareedaadha dhiisni. Weelkaa tokkooniin dhiqadhaa jette. Sunnaa sadiitu jira as keessatti waa sadi dubbatama. Hadiisa kana keessatti waa sadiitu dubbatama. Tokkoffaani aniif rasuulli rabbiidhaa qodaa tokko keessaa dhiqannaa jette. Biraa keessatti immoo weelkaadhuma yookaan qoduma sana keessattu harki keenya wal dhabdi yeroo kadii waltu itti dhiigalee maaliif jennaa? Harkisi isiin fudhachuu gadi buute rasuulli fudhatee ol baha waan akkasiitiin wal tuqa jechuudha. Kanaafuu abbaan manaatiif haati manaa wajjin hin dhiqatu qodaa tokko keessaa wajjin hin dhiqatuun bareedaadha jechuudha ni tahaadha. Maaliif jennaani akkuma kan ilmi namaa maatii isaa wajjiniin wal kabajuu walii laafuu haala akkasiitiin waliin dhiyaatuutu barbaachisaadha jechuudha. Isa kana. Inni biraa irratti cufa maayikii irratti qaba. Rasuulli rabbii fa'attanii uffata bishaaranii waan anaan xurii qabu natti maxxanaa gogaraan uffadhaa jedha. Diigalee kanaafuu Yahudaani aadaa Yahudaarraa gaafa dubartiin dhiigni xuriin itti dhufe wajjiniin isin ciisanuu wajjiniin isin nyaatan. Garuu shari'aa islaamaa keessatti dhiigni xuriin yoo dhufellee dhiigni xuriin namni jibbamuu qabu maaliif jennaan namni hundinuu garaa haadhaa keessatti dhihana godhataa gadi bahee jenneerra hundi isaatu isiin qabdu sunis innis yoo jalaa qabu sunis. Kanaafuu kuni waan rabbitti fedhe waan ta'eefi amantii islaamaa keessatti dhiiga xurii qabdee dubartii wajjiniin nyaachuurraa fagaachuun hin ta'u dhowwamaa wajjiniin nyaatama. Tokko danumaahuu bakka ciisichaattis wajjinii walitti maxxananii hin ciisan laakiin walitti ida'amuu qofatu dhowwaadha haraam isa kana. Lammaffaan hadiisni faayidaan isaa osoo itikaafa an dhiiga laguun qaba maaliif dubartiin gaafa laguu qabaatte masjiidan seentu masjiida keessan teessu jechuudha. Masjiida keessan teessu. Quraanan qabdu. Hin salaattu soommantu. Garuu jedhe rasuulli rabbiidhaa osoo itikaafa masjiida keessa jiru mataa isaa gadi baasee jennaan hin bakkee dhaabbadhee immoo dhiqaa jedhe. Amma kun maali? Namni itikaafa jiru mataa isaa gadi hin baafataadha. Gadi baafatee hin dhiqataadha jechuudha. Maaliif jennaan waan bu'aan qabneef jecha gadi hin baamu namni itikaafa gale jechuudha. Hanga itikaafa isaa sana fixatutti. Kanarra dhaabbatanii warri fiqii maal jedhan? Namni tokko jedhan osoo ka'ee muka wayii masjiida keessa kadhaa kaa'ee muka sanarra hundeen masjiida mukaa sun masjiida keessa jira. Fiixeen mukachaa bakkee bahe gadi bahe hin jedhamu jedhanii
waan akkasii mala godhanii waan akkas jedhan wayii hin jiru jechuudha. Akka sana jechuudha. حديث البتي أنا عائشة رأت عائشة رأى فمي أما حديثني قالت نجد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نتأ رسول ربي نتأ جد يتكئ في حجري كان تكل فتوت تفكي يرى على حجري جد وأنا حائض حالا إيجا طريق أبوني فيقرأ القرآن قرآن قرآ جد النبي صلى الله عليه وسلم. maaliif maayikii banatti amma hadiisni kunis maal kenne kunis naamusa shari'aa islaamaa kabajaa shari'aan islaamaa dubartiidhaaf kenne isa sana walitti dhiheenya walirraa fagaatuu dhabu maaliif jennaani rasuulli rabbii irra caalaa khalqiiti aayishaanis haadha muumintootaati laakiin garuu xurii qabdi rasuulli rabbiidha isiidhuma xurii qabuu dhaqee irratti hirkateetuma taa'a akkasuma isii irra ciisellee qura'aana qara'aadha jechuudha. Siigalee kanaafuu walirraa fagaachuun hin ta'u walitti dhihaatuutu barbaachisaadha. Amma as keessatti gaafii waa'ee qura'aanaatiin wal qabatee dubartiin tokko haa'ideen qura'aanaa ni qabdi moo hin qabdudha. Kanaafuu qura'aana qara'uun nama xahaaraa qabuuf yoo ta'e malee hin ta'u jedhan. Walaakin jedhan yajuuzu masuu min waraa'i haa'il gaardii yookaan waan wahii harkaa keessaa qaban wahii yookaan carqii wahii boodaan qabuun ni ta'a. Kuni fakkeenyaaf guwaantii harkaa carqii wahii harkatti maratanii godhuun kuni haadha laa yucaddu haadha massan tuqinsa jedhamee hin lakkaa'amu jedhan. As keessatti dubartiin tokko kaa'u fakkeenyaaf quraana ni barsiisti. Quraana barsiisti. Osoo xurii qabdu rakkoon qabu kuffaaza yookaan guwaantii qabattee yookaan akka maarabii mandiila waan akkasiiti jechuudha. Laakiin quraana hin qaraatu qomarraa immoo hin qaraati. Qomarraa hin qaraati. Bilbilarraa hin qaraati. Quraana yoo qabu barbaaddes guwaantii kuffaazaan akkasii kaa'attee qaraatiidha jechuudha. Laakiin quraana qara'uu sii kana keessatti immoo khilaafatu jira malee. Khilaafa bayna al-ulamaa. Laakiin Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa akka jedhe dubartiin haydii qabdu xurii qabdu qur'aana hin qara'atu jechuu keessatti hadiisni saxiihni sariixni dirree bahee dhufe wayii hin jiru. وإذا لم يكن فيه سنة صريحة صحيحة فالأصل الجواز. قا حديثني صحيحني دري به هنجر كان ركو كيسدي أصل مال جواز. ديالي وانا كسيت جتشو guyyaa torba guutuu qur'aana hin qara'in hin teessi. Qur'aana guyyaa torba guutuu hin qara'in hin teessi. Abadan. Waa'ee janaabtaa keessattis dhiirri tokko qur'aana hin qara'u janaabtaadhaan kan jedhamu keessatti hadiisni saxiixni dirree bahee janaabtaa namni qabu qur'aana hin qara'u jedhu hin jiru. Al-aslu eega hin jirre hoo al-jawaaz jawaaza jechuudha. Akkasi. Gariin ulamaa'ii walumaa galatti hin ta'uudhaan gariin ulamaa'ii mutlaqan ni tahaa warreen jedhanu jira. Gariin jecha sadaffaatu jira haajaadhaaf malee hin dhorkamu. Haajaan itti nama geessu qara'uutti isa kamii? An takshaa nisyaanahu qur'aanaaf fasdee jirti irraanfiisaa sodaatti. Tokko. Masaa sabaahaa fi du'aa zikrii ganamaaf galgalaa jira. Isa kana keessatti qolaa'uu sadeentu jira. Akkasuma ayatal kursii jira. Isa kana qara'uu isa kana yookaan hoo baratuudhaaf qaraati. Barsiisuudhaaf qaraati. Haajaas itti nama geessinaan ni taha. Almuhim
dubbiin irraa xumuraa gaafa haajaan itti jiraate falaa ba'sa rakkoon ittiin jiru jedhe. Kanaafuu irra caalaan hin qabinii malee bilbila irra tokko akkasuma quffaada maal jedhaniini waan harkatti kaatu guwanti sanaan qabdee qara'uun hinuma danda'a. Alaa qawli sheekul islaam ibnu taymiyaa. Ammoo sheekul useymiin maal jedhee gaafa haajaadhaaf ni taha yoo haajaan ittiin geessine immoo alaa taqra hin qaraatu jedhe. Laakiin haajaan qur'aanatti nama hin geessine hin jiru. Qur'aanni sa'a 24 ni qara'ama. Isa sana jechuudha. Yookaan hin qaraata yookaan hin qaraasiftaadha jechuudha. Hadiisa tokko qofatu hafee ol buti. الجواب حديث نيوان تيف هذا ديرة ملي الجواب عن معاذة رضي الله عنها قالت معاذة الراه حديث نجواها من ربي سرها جلة نجرتي معاذة بنت عبد الله سألت عائشة رضي الله عنها عائشة ننجافت فقلت ننجي ما بال الحائض ما لها اللي دبرتي تري قبل صومنا قضاء كفلت ولا تقضي الصلاة صلاة قضاء بافتو جنان فقالت عائشة نجت أحرورية أنت sila ati haruriyaadha jetteen. Ati haruriyaadha jetteen. Harur bootaan jedhu kana bootaa khawaarijinitti jiraatan. Isin maal jetteen illee akkas jettu irratti ati khawarijaadha jechuu barbaaddeeti. Maaliif khawaarijatoo maal jedhanii khawaarijaani dubartiin turii qabdu salaatas qadaa baafti jedhan. Kanaaf ati haruriyaadha jetteen. Faqultu nin jedhe lastu biharuriyatin lakki haruriyaa miti. Khawaarijaa miti jechuuti. ولكني أسأل قرون قافت مالنا ريبي فقالت نجد كان يصيبنا ذلك كان نتقو تأي ترين سني فنؤمر بقضاء الصوم صومنا قضاء كفلوت أججمنا ولا نؤمر بقضاء الصلاة صلاة قضاء كفلوت هن أججمنا جدا كنافو أسكيست كنجرو برتيني أن قضاء كفلتو صومنا ملي صلاة قضاء صلاة قضاء كفلتو isa kam isa jedhu wahii immoo mas'alaa tokko edda kaafneerru achitti deebitanii ilaaltanii hada wallahu a'lam sallallahu wa sallam wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in